maqaan koo Sinqee Lammiin jedhama. Ayin dhugaa bahu waa'ee mucaa kiyyaati. Okay. Mucaan kiyya kanaan dura indeessanaan naa kadhatanii waggaa sanatti mucaan indee akkuma indeessan immoo waggaa guutuu lidatiis gaafa nakkabaru mucaan kun jalaa gubatte gaafa gubattu baay'ee duute mana yaalaa geessu duuteetti kottaa reeffa fudhadhaa jedhanii dawwalanii gaafa reeffa fudhachuu dhufan. Mucaan kee maal taate? Mucaan kee maal taate? Detail gaggabaabsiiti. Mucaan koo bishaan dafaa irratti namni iddoo raftutti gaafa lidatiis boru gaafa barumti ijoolleen seentan ana bishaan dafaadhaan gubatte. Gaafa gubattu mana yaalaa geessinaan gaafa lidatiis immoo baay'ee dadhabamtee duuteetti bakka naan jiran gaafa duutu funyaan ifafaan hin qoffee darbatteetti garaanis bokokeera. Kaza dawwalanii kottaa mucoon duutee dadhabdetteedhaan waaqayyo silaa indeessanaan jettee natti dubbatte ergan deemuu akkamitti narraa fudhatta amma kana waggaa tokkoof na agarsiiftee narraa fudhattaa jedheen waaqatti gadde gaafa gaddu waaqayyo ati mitikkunnaa kadhatte mucaan koo hin duutu fudhadheen galan jedhee achumatti jilbeeffadhee nan kadhadhe manuma yaalaa keessatti jechuudha. Gaafa kadhadhu mucaan koo musma fayyitee lubbuun itti deebitee kootti fudhadhu kifilii kadhadhu naan jedhanii isaanis maaloo silkii mitikkunnaa barbaada innumti sagalee tokko naaf haa dubbatu satunnaa kadhadhu gaafa duras mucaa kan akka tandee waan ta'eef jedhanii reeffa irratti kadhachiiftaa nama duratti kadhachiiftaa too fayyaan qabdu naan jedhanii warri ishiin jedhee dhiisee waaqayyo garuu manaa fayyise. Waaw galateeffadhaa bareechaatti waaqayyoon. Torbe lamaan irraamu iji ishee akkasuma beestaalee fanadee lafa fagoo jirti irra bu'ee iji ishee warri torbe lamaan irra argitan hin jirtu har'a garuu waaqayyo kanarraas naa fayyiseera isa kanaafis waaqayyo naa galateeffadha. Okay qoy targaagee gaafa sana gaafiddee baay'ee madaadha. Baay'ee madaadha. Madaadha waaqayyo maal jedhe gaafa sana madaan kun akkam taa'e? Yeroo dhiyootti irraa goga jedhe. Yeroo dhiyootti irraa goga irraa badaa jedhe. Isa booda amma mitti fayyi. Torbe yoon gunne gaafa roobii sana qusuliin jiru hundi irraa ka'eetiin hin goggoge. Sanbata guddaa kadhanneef roobii irraa ka'ee homtuu irra hin jiru qusuliin bichaatti qoo mul'ata amma immoo akkuma argaan kan hundi homtuu irra hin jiru fayyeera. Qusulichuun madaa akkam ta'e irrumaa ka'e jechuudha irraa bu'i. Qonyaan ofumaaf irraa ka'e. Ofuma irraa ka'e. Meessa mucaa kee kana du'a oolchee isa dhala kee kana nyaatamuu baattee ofirra kadhabuu oolchee kanaaf waaqayyoof galata bareedaa isaa ililchaa fi meessinis gargaaraa ta'e. Mucaan koo immoo kanumaan dura guyyaa baay'ee dhukkubsate iji isaas hin argu jimti lamaanuu jim jedheetuma jaame miilli achumaa hin asitti fidee guyyaa roobiidhaan naa kadhatani gaafa fidu baadhee fide makiinaadhaan sinne geeddeebi'e. Mucaan kaalsuma yuunaa kaawwachuu hin dandeenye sirumayyuu bakka camma isaa hin argu jechuudha. Kaalsumaan kaawwatu giddinitti kaawwasee fidee dhufe gaafa fidee dhufu mucaan bakka hin du'a yaa waaqayyoon jedhe kanaan qottaani maafi yeroon kokoromsaan dhufe baay'een gadde amma immoo karaa mucaa kunatti darbeessitanii karaa kaminna dadhabenna mucaan kusa sumatti dhufee naa fayyee gane lukaas akkas ture iji isaa lamaan hin jaame lugnis akkasumatti naaffatee ture. Ijin jaame luki immoo naaffatee ture. Garuu gaafa sitti bishaan kaanatiin nufi kaasee maal ta'e? Oomus man fayyadee meegale. Agartuu isaa baname? Agartuu isaa sin baname. Milli isaa sin fayyee? Milli isaa sin fayyee. Ofuma meegale. Isa sila camma isaa agarree deemee gale karaarra. Iyyenas deemee galeetti nyaata na barbaachise nyaata naaf kenne qayya sirii hojjedhu qayya siriin kajeele naan jedhame naanu nyaatu ture. Waaw galtan qabdanii ibsa ba'a. Baay'een dhuga ture. Ani kan keessa isaatti sagalitti galaa manatti hin galu waliis hin gallu keessi keenya manni keenya jeeqamaadha bishaanuma kadhannaan as bitadhee waldaa sun daka ture caafirra bishaan kadhannaan irraa yoo fuudhe silan inneef shayyoon daffisa shayyitti naqaaf ture minaayyoo nyaata minaan manni nyaatutti dhogee dhoskeetti naqa ture dhugaatii sana dhiise amma gara waaqayyootti deebi'eessa kanaaf illee waaqayyo guddaa sanaa galateeffadha.